qabu seetu. Isin garuu wanni isin dhaabu hin jiru. Baranni isin hin dhaabne, rakkoon isin hin dhaabne, baaburri dhaabbatu isin hin dhaabne, xayyaarri dhaabbatu isin hin dhaabne, konkolaataan dhaabbatu isin hin dhaabne, akkana garagaltanii dachii dhibbistanii hedduu galatoomaa, ammallee horaa bulaa deebanan isin jaa. As dhufuu duratti manguddoo keessanii fi obboloota keessan wajjin wal argeetii ture. Oduu gammachiisaa nama boonsu natti hima. Amma dura yeroo dhufe maaliif jechaa ture? Namni keenya waggaa biyya alaa dhufe dura wal jaaruu ijaaramuu qaba. Kana jechuun waldaa hawaasaa abooshaa bifa adda addaatiin, activism adda addaatiin ijaaramuu qaba. Erga jaarmaa ijaarratee booda immoo caayaa qabaachuu qaba jechaa tureeni. Har'a manguddoon akkanatti himanitti galmaa waldaa hawaasaa guddaa tokko bitattanii jirtanii, hedduun gammadee, hedduun isin boonee, hooggantoota keessanii fi isin keessa qaqqabuu danda'a. Dhaamsi ani qabu waan eegaltan kana jabeessuu qabdan. Isin amma booda asitti baay'achaa bal'achaa deemtan. Dhugaan isin Oromoodha. Ammoo lammii biyya Ingilizii ta'uu dandan. Oromoota Ingiliziidhaati, Oromoota UKdhaati. Ilmaan keessan asitti barachuu taati, ilmaan keessan asitti guddachuu taati. Ilmaan keessan aadaa biyya irraa dhuftan, aadaa Afrikaa, aadaa Oromoodhaa, akkasumas aadaa British fudhattee walii akka guddachuu kan barbaadan taate, galmaan aadaan keessan, eenyummaan keessan hin mul'atu. Ijoolleen keessan qaramtee gorfamtee ittiin guddattu qabaachuun barbaachisaa waan ta'eef, waan amma gurguddoon eegale kana miseensa taatanii gargaarsa barbaachisaa gootanii dukkaana akka keessanii hadaraa isin ijaa, anis gaman danda'u hundaan hogganoota keessanii fi isin bira akka dhaabadhu waadaa isin galuun barbaada. Har'a duula Awurooppaatti godhaa ture feestivaalota. Waan kana Naayiroobi irraa eegale. Kitaaba barreessee hoggaan kan ta'u kitaaba isin qabu qofaa miti. Kitaaba keessatti wanti an barreesse waanuma waggoota 10 15 darbe kana waliin garaynee akkanumatti galma wal kana keessatti wal geennee mari'annee, waan qabu walitti buufnee, yaadaas maallaqaas humnaas yeroo sanii baafnee qabsoo hamma tokko tarkaanfachiisnee kana keessa barreesse. Garuu yeroo kitaaba kana baasu boqonnaa qabsoo itti aanu labsuudhaaf baasee ture. Jarri mootummaa dhiiga ilmaan keenyaatiin qabsoo keenya aangoo baate, marsaa itti aanu kan bilisummaan Oromootii fi ummatoonni biyya sanii guutuutti ta'u galmaan bakka waan hin barbaanne, waan inni itti deemuudhaa deemu waan shakkaniif, ummata Keeniyaa qophii qopheessaa ture san fashalsiidha yaadan jechuudha. Yeroo takka hawaasa keenya ka Keeniyaa jiru, ka gosoota Oromoo, Soomalee, saboota hedduu achi jiran, ka kumaatamaan kitaaba san eebbisuudhaa qophaa'anii shirri harkatti fashaleessisaniin, shirri diinaa fashalesuu yaalullee, yaanni keessan, humni keessan, cimini keessaniif tokkummaan keessan firaaf alagaa biratti illee waan dhagayameef hedduu galatoomaa, allallee isiniin boonaa naa galteeffadha. Duula Awurooppaatti gooneen akeeka qabna. Duula waliigala hin gaabbuudhaan godhaa jirru kana bakka lama qoonnee ilaalla. Kutaan duraa, the first phase, ummata dammaysuudha. Ummanni keenya waggoota lamaan sadeen dabre kanatti akkuma gaafanneef, akkuma isin waywaanneen boqonnaa irra turtan, haara galfattan, nageenya dhufuu abdiidhaan eegaa turtan. Nutis waan dandeenyu yaalii goonee, amma immoo ummanni keenyas dammaqee, nageenyi kadhaadhaan didame sun jaalatamee osoo hin ta'in harki micciiramee nageenyi biyya keenyatti akka bu'uuf waamicha gooneen, yeroo gabaabaa keessatti ummanni keenya callisee dhaggeeffataa akka jiru malee akka hin rafne waan mirkaneessitaniif galatoomaan isiniin jira. Jarri mootummaatis warri if dagate, warri eenyu ka Oromoo achirra isaan keessa maal fiddan, amma booda Oromoon cabte jee yaade, torban 2-3 keessatti Oromoon hanga fiigeessu galma hunda guutuudhaan sochooftee fi qaamaanis argamuudhaan hojiin har'a akka duraatti uf tuuluu fi of jajuun hafee gandaranii piroojeektii dudullacha haaromsanii eebbisuutti dirqamanii jiranii jechuudha. Wanni beekamuu qabu, ummanni kun ummata tuffatamuu miti. Ummanni kun ummata kabajaan isaan malu, kabajaa immoo kadhatee osoo hin ta'in, kaan kabalee, kaan muka itti cabsee kabajaa isaan malu akka argatu qabatamatti kan agarsiiftan waan ta'eef, hedduu galatoomaan isiniin jaa. Kana booda gara Ameerikaatiin deema. Minnesota irraa eegaluudhaan magaalota adda addaatiin deema. Kun marsaa lammataa ta'a jechuudha. Second phase of the campaign. Hanga ammatti uummata keenya dammaysu, mooraa siyaasaa gamaa gamana jirtu kakaasuu, if yaadachiisu, haasoysiisu, falmisiisu irratti fuulleffanne. We were agitating. We were focused on agitating, provoking discussion. Marsaa itti aanu irratti engagementii eegalla jechuudha. Marsaa itti aanu irratti qabsoon itti aanu, qabsoon marsaa itti maal ta'uu akka qabu xiinxala gadi bu'ee gadi fageenya qabu, marsa mooraalee takkaa'u galma gurguddaa kanarratti taa'uun ol keessatti kan mari'annu hoggaa ta'u, cufaadhaan immoo hayyoota keenya, beektota keenyaa fi hogganoota sadarkaa hawaasaa adda addaa irra jiran wajjin balbala cufannee kan mari'annu ta'a. Hogganoota Oromoo qofa osoo hin ta'in, hogganoota sabaaf sablammoota biyya sanii akkasumas naannoo sanii jiran wajjin marii karoorfannee lafa kaa'annee jira. Marii san irratti hundaa'uudhaan gama dhumaa irratti cuunfaa takkaa'u karoora tarkaanfii fudhachuudhaaf deemnu kan beeksisu ta'a jechuudha. Kanaaf isinis bifa adda addaatiin yaada keessan, gaafii keessan akka torbaanota darban kan agarsiisaa jirtanitti gara fuulduraallee akka agarsiiftan isin gaafachuun barbaada. Dhuma irratti, laaftutti as hin geenye. Waggoota 50n dabre kana bikka irraa kaanee bikka irra geenye xiqqoo miti. Bikka garaa keenyaan geenye. Bikka hawwin hin geenye. Tarkaanfii 3 waggaa dura deemne, tarkaanfii lamaaf duuba deebi'uu jira. Garuu immoo bikka kaleessa irraa kaane hin jirru. Gara fuulduraas wal dhaggeeffachuudhaan, walitti dhufuudhaan, waliin uumuudhaan, wal waqaruudhaan, wal qaruudhaan, ummanni kun waan isaan malu ifiifis, ummata Itoophiyaatii fi ummatoota naannoo saniifis nagaa, tasgabbiif dimokiraasii fiduu irratti shoora Rabbiin isaa kanne, ka lakkoofsaan isa guddise, ka dachii badhaatu irra isa kaa'e, ka dhugaa fi gadaa isaa kanne san irra eeggamu galmaan ga'uudhaaf, akkuma dur caalaa har'as muuxannoo arganne ta arriin nu biqilte kana fayyadamuudhaan, ummata Oromootis, ummatoota biyya keenyatis, ummatoota ollaa keenyatis mataa ol qabachiisuu fi rakkoolee bara baraan irra jiran ofirraa akka mulqu ijaaruudhaaf, dammaysuudhaaf, tokkoomsuudhaaf hojii eegallee jirra. Hojii kanatti akka nu jira hiriirtan isin gaafadha. Bolton, Manchester, UK hedduun isin hanqatu taate isiniif ergina. Waan takka hin yaaddeina, yoo isin hanqatu taate isiniif ergina. Ka afaan Ingiliziitillee yeroo gabaabaa keessa ni dhufa. Bal'inaan marii kan itti fufnu taata. Kitaaba dubbisa. Kitaaba gaafa dubbiftan qabiyyee kitaabaa irratti illee gama onlaayiniis yoo taate kan mari'annu ta'a jechuudha. Afaan Amaaraatiin saba jiraniif yeroo takka gabaabsee dubbachuun barbaada። አፋን ኦሮሞ ለማትሰሙ፣ እዚህ ውስጥ ላላችሁ፣ በኦንላይን ላላችሁም አጠር ያለ መልእክት ማስተላለፍ ፈልጋለሁ። በዛሬው ዕለት በዩኬ ያላችሁ ዜጎች ብርዱ፣ በረዶው፣ መንገድ የዘጋው ሳይበግራችሁ በዚህ መልኩ ወጥታችሁ ስለተቀበላችሁኝ፣ መጽሐፉን ለማንበብ፣ መጽሐፉን ለመረከብ፣ ለመደማመጥና ለመወያየት በመምጣታችሁ ያለኝን ከፍተኛ ክብርና ምስጋና ለመግለጽ እወዳለሁ። ይሄ እያደረግን እኮ ያለሁት tour በሁለት ክፍል የተከፈለ ነው። የመጀመሪያው ከኬንያ ጀምረን ለማጨናገፍ የሞከሩት የመጀመሪያው ደረጃ፣ የመጀመሪያው phase የማነቃቃት ነው። ባለፉት ዓመታት ህዝባችን ለተወሰነ ጊዜ በሀገራችን ያለው ጦርነት በንግግርና በድርድር እንዲፈታ ድጋፍ ለማድረግና ለማበረታታት ሲል ዝም ብሎ ነበረ። ይህ ግን በገዢዎቹ እንደ ፍርሃት፣ እንደ ተስፋ መቁረጥ፣ እንደ መሸነፍ ስለወሰዱት ህዝባችንን መልሰን በማነቃቃት የህዝባችንን አቅም ማሳየት አስፈላጊ ሆኖ ስለተገኘ ባለፉት 2-3 ሳምንታት ያደረግነው የመጀመሪያው የዚህ ጉዞ አካል ሲሆን፣ በዚህኛው አካል agitate የማድረግ፣ የመነቅነቅ፣ የማነቃቃት፣ የማነሳሳት፣ provoke የማድረግ ስራን የሰራ ነው። ይህንንም ደግሞ ከጠበቅነው በላይ በተሳካ ሁኔታ ያደረግን ሲሆን የሀገራችን ፖለቲከኞችና ህዝቦች በአሁኑ ባለፉት ሳምንታት ከፍተኛ ውይይት፣ ክርክር፣ ንግግሩ ስለገቡ ከክርክርና ከንግግር የሀገራችን ችግር ይፈታል ብለን ስለምናምን የመጀመሪያው phase በተሳካ ሁኔታ በዛሬው ዕለት ተጠናቋል። የሚቀጥለው phase እስካሁን ያነሳናቸውን ነጥቦች በጥልቀት የምናይበት፣ ወደፊት ሊሰሩ የሚገቡ ልንከተላቸው የሚገባ አቅጣጫና ስትራቴጂ የምንወያይበት ይሆናል። ይሄም በሚቀጥለው ሳምንት ቅዳሜ በሚኔሶታ ጀምረን በተለያዩ የ North America ከተሞች በመጓጓዝ ከህዝባችን ጋር ውይይት እናደርጋለን። ሁለት አይነት ውይይት ነው የምናደርገው። አንዱ በዚህ መልኩ በአዳራሽ በመሰብሰብ ከህዝባችን ጋር የምንወያየው ሲሆን፣ ሌላው ደግሞ ከተለያዩ የማህበራዊ እና የፖለቲካዊ አመራሮች ጋር ከተለያዩ ብሔሮች ከኢትዮጵያኖች ብቻ ሳይሆን ጉዳዩ ከሚመለከታቸው ጎረቤቶችና የዓለም አቀፍ አካላት ጋር ስለ ሀገራችን የወደፊት ዕጣ ፈንታ በዝግ የምናደርገው ውይይት ይኖራል። በመጨረሻም ላይ የእነዚህ ሁሉ ውይይቶች ውጤት ተደምሮ በተጨባጭ ሀገራችንን ከመፈራረስ፣ ህዝባችንን ከጦርነትና ከድህነት ሊያላቅቅ የሚያስችል አስፈላጊውን ስትራቴጂ በመንደፍ ወደ ስራ የምንገባ ይሆናል። ሁላችሁም ባያላችሁበት በሁሉም ቋንቋ በማንኛውም መልክ ማንኛውንም ሀሳብ በእነዚህ መድረኮች አምታችሁ እንድታንሸራሽሩ እጋብዛለሁ። ያም ብቻ ሳይሆን እንደ አስፈላጊነቱ በኦንላይንም በተለያዩ social media platform ኦችም ሰፊ ውይይቶች የምናካሄድ ይሆናል። ህዝባችንን አፍኖ የመርገጥ፣ ህዝባችንን ከፋፍሎ የመርገጥ፣ ህዝባችንን እየከፋፈሉ አገር የማፍረስ አካሄድ እዚህ ላይ እንዲያበቃለት አስፈላጊውን እርምጃ ሁሉ የምንወስድ ይሆናል። የእርምጃው ቅድሚያ ግን መወያየት ስለሆነ ለውይይቱ እጋብዛለሁ። አመሰግናለሁ። Oromoo hedduu isin jaalladha, nagaan naa bulaa። Hedduu galatoomaa, obboleessi keenya duraa galatamoo. Amma sagantaan dhiyaatu hedduutti abbaa kubbaa tokko isin geessee daqiiqaa xiqqaa takkaaf, sanii booda gara marii bal'atu seenaa, akkasuma gaafii deebitti. Walaloo isaatiin booda yoo inni kofachiisee irraa ba'an booda gara mariitti deema. Gara waltajjiitti Amadde Oromoo. Hamilee kennaafi. Eego, jirtu. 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 Yaa walalollee fi ani wanni har'a asirratti gartee isin dhiyeesse akkuma dhalootaan baya sheekadhaa Hussein itti dhiyaatetti, akkasuma jireenya inni ammallee barsi keessatti gartee karaa jireenya sheekadhaa Hussein gadi dhiyaata. Baay'ee isin fidee dhufee jaalattu jaalattu. Assalaamu alaikum eegotiyyaa. Assalaamu alaikum qarreetiyyaa. Assalaamu alaikum eegotiyyaa. Assalaamu alaikum qarreetiyyaa. Itti adeessu. Itti adeessu. Assalaamu alaikum qeerrotiyyaa. Assalaamu alaikum mareetiyyaa. Wayti dachaalee jawweetiyyaa. Alhamdulillahi rabbitiyyaa. Assalaamu alaikum qarreetiyyaa. Assalaamu alaikum qeerrotiyyaa. Wayti dachaalee jawweetiyyaa. Alhamdulillahi. Ahee, garii namaa jawee bira deemtuuf doorsisanii. Jawwee bira deemtuuf doorsisanii. Garii namaa jawwee bira deemtuuf doorsisanii. Assalaamu alaikum qareetiyaa. Assalaamu alaikum qeerrootiyaa. Ija waan nu garsiisee Rabbi kiyyaa. Alhamdulillaahi Rabbi kiyyaa. Jawwee bira deemtuuf doorsisanii. Jawwee bira deemtuuf doorsisanii. Akkamiin beekumsaan dhabsiisanii. Assalaamu alaikum qeerrootiyaa. Assalaamu alaikum qareetiyaa. Assalaamu alaikum qeerrootiyaa. Assalaamu alaikum qareetiyaa. Ayyee, galatoomaa, ulfaataa fi guyyaa har'aa yeroo daawwannaa hojii as ta'e kanatti gartee jiru jawwee jiru kuni baay'ee nu gammachiisee jira. Kana irratti wanni ani jedhuu barbaade, Oromoon, hawaasni Oromoo weessee biyya weessi irraa dhufee as keessa jiru, gumaacha gootee hirmaannaa caarata irratti hin mul'anne. Wanni mul'achuu dandeenye karaalee baay'ee dalbii ta'ee fi duubatti jiree dhufne. Kanumaati amma immoo akka Oromoo Weelsitti, maqaa Oromoo Weelsitti kitaaba tokko akka farramamee akka Oromoo Weelsi jedhamee akka nuuf kennamamuuf ni gaafadha. Assalamu alaikum Erosia. Assalamu alaikum Erosia. Walitti dachaanee jawweedhaan, alhamdulillahi rabbiya. Assalamu alaikum Erosia. Assalamu alaikum Erosia. Walitti dachaanee jawweedhaan, alhamdulillahi rabbiya. Ani beekuu, ani gabuu kitaaba jawween baase gartanii. Ani gabuu kitaaba jawween baase gartanii. Xiqqaadhaan guddaadhaan guuratanii akkanaan hinaafiin gubatanii. Ani beekuu kitaaba jawween baase gartanii. Ani beekuu, ani gabuu kitaaba jawween baase gartanii. Xiqqaa fi guddaadhaan guuratanii akkanaan hinaaftuun gubatanii. Assalaamu alaikum jawweetiyaa. Assalaamu alaikum qeerrootiyaa. Nigga. Maqaa Oromoo Weels. Hamilee kennaa fi hamilee. Nama hedduu galatoomii hamilee hamilee. Kanatti aansee sirbumaan gara mariitti irra seena. Maayikii obbo Jawaari marii bal'aa, warri gaafii qabdanis wanta akkatti godhu goomu. Yaada gaaffii wal keessa ta'aa jirta. Namummaan tokko yaada kennatee kumaasee malee gaaffii qabate yeroo fudhata. Yeroo sana gabaabsuu fi yaada dhugaatii ta'e addaan baafnee yoo lafa kenne irra bareeda. Kanaaf gaafii sagantaa mariitti seennaa, sagantaa marii yeroo xumuramee irra bahe gara gaafii deebiitti seenna. Walitti akka nurraa malle time keenya qusachuuf isin jedha. Hedduu galatoomaa, mic'iin gara abbaa waltajjiitti. Okay, hedduu galatoomaa, obboleessi biyya tokko waan yaadachiise, dubartoota Sikkoo Mandoo warra ganama kana 2000 kennitan waan jedhan, kitaabni tokko maqaa isaaniitiin mallattaa'ee akka isaanii kennamu jedhamee jira. Kitaaba dhuftanii akka manaa fudhattan, dubartoonni Sikkoo Mandoo warri ganama kana paawundii 2000 kaffaltan, kitaabni tokko maqaa keessaniin mallattaa'ee isinii kennama. Warri koree kitaaba tokko akka gara naa dhiyeessitan. Kitaaba tokko. Dubartoonni Sikkoo Mandoo saayinii obboleessi kennaa wajjin dhuftanii akka harkaa fudhattan kabajaan isin gaafanna. Suuraa namni kaasanii maaliif isin kaasan? Isa kaasa, isa kaasu. Dubartoota Sikkoo Mandoo warra mallaqa ganama kana gumaache, saayiniin kaayamee fi kitaabni tokko tolaan dhiigaa bu'uuraan kennameefii jira. Kanaafuu galatoomaa, ulfaataa, baga gammadan isinii jenna. Hamilee kennaafi, ulfaadhaa, ulfaadhaa. Galatoomaa, galatoomaa. Amma nama shanirraa nama 5 nama yaada irraa fuudha. Nama sadi gamanaa fuudha. Nama sadiillee dubartoota, nama lamallee dubartoota irraa fuudha. Gara dhiiratirraa nami ani yaada kennuuf. Gamana naas baay'ee. Ka okkiyaalee qabu kan okkiyaalee fuularraa qabu. Yaa. Maaruuf. Maaruuf. Maaruuf garana fuula dura naas baha, warri an harka kenneef. Gara dubartoota irraa nami lama. Dubartoota irraa. Gamana gara duratti naas koottaa. Dubartoota irraa nami lama. Aye. Nama lamaan sannaa koottaa ee. Nama shan qofa barbaada. Maaruuf gamana. Daqiiqaa dheeraan barbaannu, daqiiqaa 2 qofa, nama tokkoo fi daqiiqaa 2 kennine. Maaruufiif kenna, akkasumatti warra wal duraa duuban dhaabbattan nama hin kennee fi daddafa warri ani kenne harka kenneef garatti dhiyaadha. Okay. Galata Rabbii. Okay. Galata Rabbii. Walitti deemuu keenyaaf hayyuu keenya. Galatamaa qaalii nu bira qaaliidhaa. Waan hin jirreef waa hedduu jechuu qabna turree, haa taatu immoo carraa nama biraatiif kennuudhaaf. Ani obbo Jawaar jee gaggabaabsinee dubbanna, waa hedduu tuqe. San keessaa qabsoon Oromoodhaa yeroo dheertuudhaaf keessatti carraayitee namni hundi waliin qabsoon Oromoodhaa amma isiin jirtu roga duraarraa roga addaati. Jawaar keenya amma qabsoo deemaa jirtu nu keessa walirra qabsaa'aa jirru waan taateef, akkuma aduu tuttuuttee jirtuuf, haalli duritti qabsooyte haala waa'ee diinaa fi alagaarraa fi waliin buufachuuti taammaatu nu ta'uuf keessaa walii qabsooynu waan taateef, royni isiin barbaachiftu akkaataa atuu himte wal mari'achuu, hawaasa keessa hooggana hawaasaatiif hunda wal mari'achuudha. Ani addatti waaniin akka maqaa uummata Oromootiin jechuu barbaadu waa lama. Tokkoffaa, hayyoota Oromoodhaa kutaa 11rraa argaman ka bara dabre waggaa 5 dabre sii wajjin qabsaa'e hundinuu diina galanii meeshaa siin lolanii hin ta'anii waan jiraniif, amma qabsootan ammaatu nu tan addaa waan taateef, hayyoota nuu qabdee, hayyoota nuu jaartee, maqaa keetiin, hooggansa keetiin ummata Oromoo keessa hayyoonni ijaaramee bakka takkatti mari'achuudhaan akkaataa ittiin fuulduraaf itti deemnu, kan badaa ta'e qabdee gaadii sa'aa gaadanii elmatanii ifuma bira gaaditee, kan gaarii ta'es keessaa walumaan dalagaa hunda dhageeffattee, harki tokko harka, qubni tokko quba tokko hin dhiqu, kophaa ta'e deemuurra taraa dhuftuuf nuti akka UKtti ballama wanni sii seennu maqaa ummata kanaatii fi qeerroo babbareedduu tanaatiin bakkittoon caayaan irraa sossoonee hayyoota nuu jaartee ittiin nuun deemtee asirraa konferansii hayyoota Oromoo yaada Oromoo fuulduraaf biyya teenya akkaataa ittiin qabsooynu, qabsoo amma nu eegalchiifte kana si wajjin qabsaa'uudhaaf akka aadaa nuu galtu, hayyoota nuu jaartu, kophaa deemuu dhiiftu, gaafa hidhamte waan si duubaa nu sossoosuu dhabne ni dhukkubsanne, si wajjin dhukkubsataa jirra. Ahdii seenna akka qabrii si wajjin seennu, qabsoo Oromoodhaa summii dhugaanii bilisoomnaa jettee ni dhuyna, miliyoonni 70 warra dhugu kana waan taateef, wanni sirraa komannu, Oromoon si komattu, Jowaar kophuma deema, hayyoota maa dhiiseedha. Hayyoota dhibbaatamaan qabna, amma Ameerika deemta, hayyoota biyya keessaa deeme akka Kadiir Hussein faa namoota hedduu waan qabnuuf, hadaraa wanni siin jennu caayaa asirraa eegalleeti konferansii hawaasa hayyootaa Oromoodhaatiin akka nu deebitu, maqaa qeerroo tanaatiin qophii akka taanuuf, ahdii akka nu seentuuf kana si gaafanna. Galatoomaa. Baay'ee duraan dursee galatoomaan isin jaha. Hawaasa bal'aa naannoo adda addaatii waliin qabame kana duraan dursee galateeffachuun barbaada. Maaliif yeroon qabbana yeroo tana namni waliin dhufee hundi keessanuu Rabbi isin haa milkeessu, Rabbi isin haa gammachiisu. Tokkummaa keessanillee Rabbi isin gidduutti haa eeguun ja'a. Yaadni dubbachuu barbaadu yaada sadii. Tokkoffaa, ilmaan Oromoo biyya Suudii hidhaa jiran nama 45 du'atti murteessan sana sanaan dubbachuu barbaada. Lammaffaa immoo ilaalchoota amma nu gidduu jiru waa'ee gandummaadha. Dubbii gandummaa kanaas dubbachuun barbaada. Dubbiin sadaffaa immoo ilaalcha Itoophiyaanummaa fi Oromummaa wal lolu jira, kanallee sadeen kanallee dubbachuun barbaada. Inni tokkoffaa, warra Suudiitti hidhamee jiru nama 47 waggaa darbe keessa murtiin du'aatti murtaawee sana keessaa namni lama duru mootummaan Suudii ajjeesee jira. Ijoolleen tun ijoollee dhalattoota naannoo takkaatii miti. Kutaalee Oromiyaa hunda. Mootummaan naannoo Oromiyaatis haa ta'u, aktiivistoonnis, miidiyaalee gurguddaan akka barbaachisaa ta'etti sagaleen taaneef. Jidduutti sagaleen taa'amee turee fi yeroo sagaleen taa'amuuf murtiin du'aa irraa dhaabbattee turte sagalee power goonaan. Lammaffaa immoo torbaan kana keessa murtii du'aa irra murteessaniiti ijoollee nama 45, ilmaan Sikoo Mandoo, ilmaan Harargee, ilmaan Walloo, ilmaan Jimmaatii fi ilmaan Shawaafaa nu keessa jira. Ijoollee nama 45 murtii du'aatii eeggata. Barbaachisaa yoo ta'e illee silkii isaanii harkaa qabna, isin dhageessisuu dandeenya. Namoota kanaas dhaabbata mirga dhala namaa adda addaa wajjin waliin galuudhaan akkamitti ijoollee tanaaf sagalee taana? Biyya alaa kana keessatti heddummaannee akka ganama deddeemurra sagalee namaa ta'uu, lubbuu ijoollee tanaa haa baraaruu ja'a. Hawaasa bal'aa biyya keessaa biyya alaa waamichaan isinii godha. Lubbuu nama takkaa durarraa oolchuu kan Rabbitti illee filatamaa waan ta'echa, har'a anaa fi isin hundi keenyaa'u biyya kana jirra, dimokiraasiin jirra. Obboleeyyan keenya, yoo nuti akka ilmaan Oromootti waliif hin hadoodne, eenyu waliif hadooda? Yoo nuti waliif sagaleen taane, eenyu waliif hadooda? Kanaachaaf hawaasa bal'aa dabalatee, obboleessa keenya Jawaar dabalatee illee waamicha, atis mataa keetillee karaa dhaabbata mirga dhala namaatiin ijoollee tanaan sagalee taatee fi atillee gama Rabbitti kan ilma namaatiif hin dalagin, kan Rabbitti illee hamaa sirra deemu jira, hamaa kanarratti illee Rabbitti cayaasii ta'an jaa. Tokko kana. Inni lammaffaa waa'ee gandummaati. Inni lammaffaa waa'ee gandummaati. Ta gandummaa tana keessa yeroo dubbachuu barbaadu, manguddoo qabsoo nu dura turte, warra har'aas lubbuudhaan as keessa nu keessa jiran hundaa'u galateeffachuun barbaada. Maaliif? Bara isaan umrii dargaggummaa akka keenyaa kana gandummaan hin turre. Har'allee nu keessa jiranii karaa isaan nuusaa kan dhiifneeti karaa naggaadeen siyaasaa nuusaa itti karaa gandummaa keessa deemnee jirra. Yaa jara keenyaaf haa laalu. Bakka deemutti qophii qopheessinu hundaa'u, kutaalee ilmaan Oromoo hundaa'u waliif fidanii qophii qopheessuu. Akka Oromummaatti wal cinaa dhaabbachuu, bakka stage irrattis haa ta'u, bakka hundaatu namni ganda hundaa yoo wal keessatti argame tokkummaa keenyaaf illee gaarii. Wanni kun miidiyaa irra dabra. Waa'ee gandummaa bakka hundaa'u dhaabbachuu qaba. Walgahii amma booda godhatullee, Jawaar, ifaa ifattiin sitti himaa. Dhalataa naannoo takkaa qofa hin godhatin. Ati Oromoo guutuudhaati. Arra durallee Jawaar marfame gaafa jaaniin kutaa Oromiyaa guutuu si dirmate malee kutaa tokko qofaa miti. Dhimma kana akka obboleessattiin sii dhaama, dhimma kanaan dubbachuu barbaada. Gaafiin sadaffaa immoo, namoonni, ani nama siyaasaati, ijoollummaan siyaasaa keessatti guddadhee ABO na guddise. Waa'ee siyaasaa ni hubadha. Ilaalchi amma waliin jiru ilaalchi Itoophiyaanummaa fi Oromummaati. Ilaalcha Itoophiyaanummaa kana dhugaa waan ati daleetees haqa keessiifin dubbadha. Si dura namni Itoophiyaa biyya jedhamtu akka bineensa ilaalaa ture Itoophiyaanummaa dhala ammaa si fudhachiise. Herreedduun isaa Itoophiyaanummaa akka bineensa ilaaluu dhaabee jira. Kana siifin kaaya. Garuu Itoophiyaan tuni bu'uureffamni isaatu dhiiga hayyoota Oromoo ajjeesuudhaan. Atis dheyxee Hayilee Fidaa osoo bara sana seenaa isaa yoo dubbiftee dhaabbatu Itoophiyaanummaa irraa osoo jaanii lubbuu dhabe. Jeneraal Taaddasaa Birruu ministeera biyyattii ta'eeti hammeenya Itoophiyaanummaa kana harkee qabsoo mooraa Oromoo dabalame. Atis akka ilma Oromoo tokkotti Itoophiyaanummaan tun waa lubbuullee si kafachiisti, si qofaa miti. Nama si jala deemullee lubbuu kafachiifti. Kaampii Itoophiyaanummaa keessa Oromiyaa keessatti as deebi'ii siin jaa. Tokko. Lammaffaa, kaampiin Itoophiyaan tuni, nutii fi Itoophiyaan Oromoo wajjin dirree lola irratti wal baranne, dirree lola irratti wal gaggeessina. Dirree karaa qalamaatiin wal gaggeessinaa sana sammuu sana keessaa kan itti yaaduu qabda. Karaa qalamaatiin Jaarraa Abbaa Gadaa, Waaqoo Guutuu dhaamsi isaan jaan nuuf gahaadha. Nama biraa ilaallachuu nu barbaachisu. Kanaa jechaafuu dhimma kanallee akka ilma Oromootiin si ilaala, siyaasaa dubbannu keessatti illee waa'ee gandummaa akka baafannu si naama. Galatoomaa, ulfaadhaa. Yaada kennatan, namni kun hundi isaa dubbachuu fedha. Namoonni duuba jirullee akkasitti daqiiquma qofa kan wajjin. Gaaffiin gaafa nagaama gaaffiin barbaade kaasee ture, garuu yoo tokko naa eeyyamtan Jawaariin dubbisuu barbaada. Wanna biraa isin dheeressu, yoo naa eeyyamtan Jawaar bichaa dubbisuu barbaada. Naa eeyyamtu? Jawaar bichaa dubbisuu barbaada, wanna biraa asuma dubbisuu barbaada. Amma kennaafi amilee. Amilee. Galatoo. Ayyee. Hayyee, galatooma. Duraan dursee obboleessi keenya Jawaariin si arguuf hedduu gammadaadha. Akkasuma du'arraa haftee kitaaba barreessitee uummata keetiin ga'uudhaaf baga Rabbi si gargaare. Ifaajee kitaaba barreessuun qabu nama kitaaba dubbisutu beeka. Kanaaf baga milkooyte siin jechuu barbaada. Kanatti aansee hawaasa kanaan wanti jechuu barbaadu, rakkoon biyya san keessa jiru akka warri mootummaa nutti himullee miti. Akka Jawaarfaa nutti himanillee oli. Hawaasni keenya rakkoo guddoo keessa jira. Kana nama biyya san dhaqee deemetu argaa jechuudha. Akka fakkeenyaatti achumaanis hawaasa sanii yoo sagalee ta'uuf taate, hawaasa tokko ka mootummaalleen hin beekne, ka uummanni illee hin beekne tokkoon isinitti hima. Uummanni kun Arsii Bahaa, aanaa Shirkaa fi godina Baalee, aanaa Gaarfaa gidduu kana jiraata. Uummanni kun walumaa galatti bu'uuraalee misoomaa jedhan jireenya isaa keessatti argee hin beeku. Karaan qabu, mana barnootaa hin qabu, dhaabbilee fayyaa hin qabu. Waggaa tokko waan caaluuf qaamni hidhate Waraanni Bilisummaa Oromoo naannoo san jira jedhamuudhaan gama Baaleetiin aanaa Agaarfaatti waraanni Waabee irratti marsee, gamanaan ammoo akka isaan gara Arsiitti ol hin baane uummata kana waraanni marsee waraanni gidduu kanatti qabe. Uummanni kun uumama isaatti horsiisee bulaadha. Lafa gammoojjii irra jiraata. Waan silaa oomishatu kana yookaa achi guyyaa 2 deemee magaalaa Agaarfaa geeffata. Yookaa ammoo gamana dhufee Arsii magaalaa gara Gobeessaa geeffata. Uummanni kun waan oomishate kana akka ol hin geessine waraanatu dhooga. Gamasiin gara Agaarfaa akka hin geeffanne waraanatu dhooga. Uummanni kun dargaggeessi jiru kuun baqatee magaalatti gale. Kuun baqatee gara Sumaaleetiin yaa'e. Kuun bosona. Namni achitti hafe ijoollee fi manguddoota qofa. Namni isaan beeku hin jiru. Naannoo sana akkuma isiniin jedhe bu'uuraaleen misoomaa waan hin jirreef nama barates hin qaban, nama isaanis dubbatus hin qaban. Uummanni kun guyyaa waraanni mootummaa Waraana Bilisummaa Oromootu karaa kanaan bahe jedhee goojjoo isaan qaban irratti guba. Halkan ammoo qaamni hidhate dhufeetu waraana bilisummaa asii nyaachi, waraana raayyaa ittisa biyyaa asii nyaachiftan jedhee uummata kana darara. Rakkoo kana keessa jira uummanni keenya. Kuni fakkeenya xiqqaadha. Kana akka quba qabaattan isin jechuu barbaade. Ka itti aanu ammoo, this a personal question, yoo barbaaddeen deebisaa, barbaaddeen dhiistaa. Ijoolleen gaaf dur lubbuu kee si baraarte. Sila har'a nullee si arguudhaaf carraa Rabbii ta'e malee, itti gaafatamummaan isaanii ijoolleen sun maalirra jiranii, hagam takka quba qabdaa waan jedhuufi horii buli dagaagi. Laal, dhiifama, akkam ooltan? Dhiifama, sagaleen koo yoo michuullee ta'uu dhabe maayikii wajjin. Jawaar, dura baga nagaan dhufte. Gaafii kiyyaaf jecha Maraaraa Guddinaa tokkorraan ka'a. "Oromoo sodaa irraa bilisoomsinee garaa irraa bilisoomsuu dadhabnee" jedhe. Please, waan kana. Maaliif waan kana jedhe? Rakkoo yeroo ammaa kana hawaasa keenya keessatti deemu, namni bahee dhimma wayii fixachuu dadhabe. Jireenyi qaala'iinsa, rakkoo hawaasa san keessa jirtu atuu ni beekte, namni sitti hin himu. Kanaaf namni biyya keenyaa ifii wal dararaa jira. Waan kana namni keenya, ati akka nama siyaasaatti, akka nama waan tokkoof dhaamsee, sagaleen atarra asirraa taatu achitti daldee achitti deemee onlaayinii bakka maratti namni waan kana laala. Namni keenya waan kanarraa akkamitti baratee wal miidhuu sanirraa dhaabbachuu danda'a? Namni keenya sodaa hin qabu, warra dhugaadha. Garuu sababa garaatiif jecha wal miidhaa jira namni keenya ofirratti. Kana jechuun barbaada. Gaafii qabu obboleessi kiyya tokko taasise. Gaafiin biraa waa'ee korodariiti. Waa'ee korodarii kana atillee irraa babarreessaa jirta. Waan kana akkamitti ilaalta? Please, gadi qabii, qas gadi qabii sirriitti irraa waan kana warri mootummaallee amma dandeettutti dhiibbaa godhiiti. Namni warri kararraa waa qabu miidhame akka jirutti, namni waa duraa kararraa qabu karaa irratti bal'isanii maal jedhanii manniin irraa diigamee dhumee jira. Waan kana please hamma dandeettetti dhiibbaa godhiiti ummata keenyarraa yoo dandeette dhaabsisi. Waa lamii kana qofa si jechuu barbaada, taayimii sirraa fudhadhu. Jedduu asirratti wanni jechuu barbaadu, ani Iskootlaand irraan dhufe, hawaasa Oromoo Iskootlaand jedhamu jira, Gilaasgoo irraan dhufe, ijoollee baay'ee keessa irraa community Oromoo of Iskootlaand jedhamu jira. Hawaasni illaa jira, nu quba qabaadhu, gaaf tokko achirra siyaamuun keenyan oolu, kana nu quba qabaadhu siin jedha. Galatoomaa jecha, akkuma beekamu salphatti as hin geenne. Bakka har'a jirru kana gahuudhaaf qeerroo kumaa fi kitilaatu itti wareegame. Akkasuma ammas har'a geennee qeerroon biyya keessa dararamaa, hidhamaa, ajjeefamaa, tumamaa jirti halkanii guyyaa. Waan kanarratti maal jetta siin jechuu barbaada. Kan itti aanu ammoo dhuftee jirta. Dhufaatiin ati amma dhufte kun dhufaatii qeerroo jirtuuti moo buukii bittuuti jechuu barbaada. Galatooma. Taa taa taa'ati. Cuma bakka hin taa'a. Gaafii hayyoota gurmeessuu jettaniini hin yaadinaa, itti dhufna. Ka gurmeessine gurmeessinee jirra. Isin ka amma dura mul'atu qofa agartaniimi. Hedduu jira bar. Hedduu gurmeessinee, hedduu ijaaraa jirra. Ni mari'annaa, hunda wajjin mari'achaa bilcheessaa deemna. Falmii hayyoota jidduu jirus, falmii hogganoota siyaasaa jidduu jirus hin jibbina. Nuti ummata gadaati, ummata dimokiraatawaadha. Yaadaan wal waqaruu, wal falmuun karaa kanaa miti, karaa kanaa sirri, jecha kanaa miti, jecha kanaa sirri jedhanii wal mormuun rakkoon qabu. Garuu teenyee wal hin waqarru, deemaati dalagaa wal falminaa jechuudha. Kanaaf san hedduu yaaddayinaa, itti deemnaa. Kophaan deeminaa kayyatti, kophaan deemin kayyattaniif an takkaa kophaa ta'ee hin beeku. Hoggaan dhaladhus ijoollee hedduu wajjin dhaladhe. Amma immoo miliyoonota wajjin deemaa jira. Warri Jawaar kophaa deemaa jee naa yaaddoftanis yaada gaarii yaaduu irraa akka kaatan naa gala. Warri kophaa deemaa jee tuffatus warra isaan duraatirraa haa beeku. Takkaa kophaa deemee hin beeku. Yaada ummataatiin hin deema, ummata wajjin hin deema. Kaleessa faa xiqqa turre, har'a sirna keessaayis sirna alaayis, biyya keessaayis biyya alaayis hojii dippiloomaatiis bal'ootti dalagneeti deemaa jirra. Sun hedduu isin hin yaachisini. Jabaannee itti deemna. Waan hedduu miidiyaadhaan dubbachuu waan hin taaneef keessa keessa abboota keessa wajjinis hooggantoota keessan waan haasofanii jira, waan hojjetamaa jiru jira, san hedduu yaadda'ina. Ta dhimma ilmaan Oromoo Suudii waan hedduu nama gaddisiisu, biyyoota Arabaa kana keessa namni Oromoo qofti gara miliyoona olii jira. Kan Itoophiyaa kaan waggaa walitti dabalamu probably miliyoona 2-3 ta'uu danda'a. Kan mana hidhaa keessa cinqamu qofa osoo hin ta'in kan maan dalaguu sadarkaa gabrummaa irra jira bakka hedduutti. Kana kan mudate waa lamarraayi. Tokkoffaa, ijoolleen tuni hoggaa gara biyyoota sanii ergaman leenjii gahaa hin kennamuuf. Afaan Arabaa barachuudha qaban ture. Dandeettii, skills, ogummaa qabaachuu qaban turan. Ijoolleen tun osoo leenji'in, osoo hin qophaa'in kana dallaalli karaa adda addaatiin erguu hin baanuan. Kan ministeerrummaan ergaa jiru ijoollee tana mirga isaanii osoo hin barsiisin, dandeettii osoo hin uuminiif, afaan osoo hin barsiisin waan erganiif biyya sanitti sadarkaa gabraatti jiran. Lammiilee biyyoota adda addaatti biyyoota Arabaa kana keessa dalaga. Isaan keessaa kaffaltii gadaanaa kan argatu, miidhaan hamaan kan irra gahu lammiilee Itoophiyaati jechuudha. Tokko, erguu irratti wanni jiru jijjiiramuu danda'uudha qaba. Dheengaddaas bakka tokkotti haasayaatiin ture. Nuti humna namaa export godhuun dirqama nuuf. Garuu humni namaa nuti export goonu sun ka quality takkaahuu qulqullin isaa camaa ta'e, dandeettii afaanii kan qabu, dandeettii ogummaa kan qabu ta'uu danda'uudha qaba jechuudha. Gaafa akkas ta'e achitti mirgi isaanii kabajamaaf, kaffaltiin kafalamuuf illee wayyata. Rakkoon lammataa hojii gara ministeera haajaa alaatii fi embaasiitiin laaffachuudhaati. Warri biyyoota Arabaa jiraattan ni beeytanii, sadarkaa olaanaatti warri kafalamu warra Filiippiinsii fi Indoneeziyaadhaati. Jarri kun embaasiiwwan isaanii Suudiis ta'ee Kuweetis bakka biraa jiran hojiin isaanii number one mirga hojjettoota kanaa kabachiisudha. Jarana wanni mootummaan mirga hojjettoota kanaa kabachiisuu qabuuf doolaara isaantu fida. Amma doolaara biyya alaatii galu jaan kana kan isin ergitan xiqqa. Ka Ameerikaa irraa ergamus xiqqa. Dachaan hedduun ka biyya Arabaatii dhufu kana beektanii? Doolaarri guddaan Itoophiyaa dhufu ka bunaatis ka caalu, ka gargaarsa faranjiitis ka caalu, ka isin ergitanis ka caalu dachaa hedduudhaan. Maallaqa ijoolleen tuni biyyoota Arabaa keessatti dalaydudha jechuudha. Mootummaan kun ka lubbuun keessa jirtuun maallaqa ijoolleen tun gara biyyaa maatii isiitiif ergituun. Mootummaan irraa fayyadamaa jira ijoollee tanarraa. Mirga ijoollee tanaa kabachiisee maallaqni isaan argatan, galiin isaan argatan akka wayyaa'u gochuun faayiduma mootummaa kanaati jechuudha. Gaafa dura galle san, gaafa Dr. Roqnaan ministeera haajaa alaa ture, yaalii goggodhamaa ture. Leencollee gaafa achi ture hanga tokko yaalaa ture. Garuu qajeelfamni sirriin rakkoon jiru Itoophiyaan yeroo ammatti tarsiimoo fi imaammata haajaa alaa akka hin qabne beektanii. Itoophiyaa has no foreign policy. Ijuu dunuunfatanii oofuu jiran. Ambaasadoota hoggaa yaaman qaqqabaniiti biyyoon bilichilichi kanarra ijaaran kana agarsiisanii torbaan 2 tursiisanii ergan. Ambaasadoonni nu achi ergannu, gargaartonni achi ergan, ka afaan beekan, ka aadaa beekan, ka seera biyya sanii beekan, ka ummata biyya sanii wajjin dalaguu danda'an. Hojiin ambaasadara Suudii jiru, takkaa'u Kuweet jiru, takkaa'u Beeruut jiru, bakka adda addaa jiru, number one ka ta'uu qabu mirga ijoollee kanaati jechuudha. Sanii asitti yoo anis isinis hamma dandeenyetti dhageettii qabnuun, kara qabnuun, waan dandeenyu lubbuu ijoollee kanaa baraaruu fi warra kaanis gargaaruudhaaf waan dandeenyu ni goona. Gurbaan na gaafate sun gara offline iitiin na qunnamiitti odeeffannoo ol jijjiirree waan hojjetamuu qabu waliin mari'annaa jechuudha. Gaafiin biraa ilaalcha Itoophiyummaa fi ilaalcha Oromoo. Dhiiroo, ani irratti bulisitti illee kijibu. Itoophiyaa fi Oromoo walii faallaa turanii amma araaramuun dirqama. Walii araarsuu qabna. Itoophiyaan ta Oromummaas, Amaarummaas, Tigrummaas, Somaalummaas, Walaayitummaas keessa calaqqisiiftu akka taatu godhuun dirqama. Adda adda deemuun nama tokkoof illee hin fayyadu. Adda deemuullee hin dandeenyu, walii araarsuun dirqama. Kana fudhadhaa, yoo hadhaa'e shukkara irra buusaa, dirqama kun. This is a must. Wanni akkasitti hin danda'amu, hin danda'amu kun. An waan isinii ta'uun isinitti hima, waan isin gammachiisu miti. Ani entertainer yookiin bashannansiisaa keessanii miti, an hoogganaa keessani. Hoogganaan waan uummataa ta'u dubbata. Waan uummataa ta'u dalaga malee waan uummata harka dhooysisu takkaa'u ziis goosisu san hin barbaadu ani. Wanni Oromoodhaa ta'u, uummata keenyaa ta'u, waan amma irra keenya qabachuu miidhaan maqaa Itoophiyaatiin nurrattis maaliif jechuu jira jechuu kana. Akkuma kalees maqaa Itoophiyaatiin nuti miidhamaa jirru, har'a ijoolleen nuti hanga warra baafne maqaa Itoophiyaatiin saba biraa miidhaa jiran. Kun jibba farra Oromoo. Akkuma kalee nuti maaliif bara Itoophiyaa irraa, Itoophiyaa bara haraam nutti taateeti miti. Takka Baaybilii, takka Quraanni haraam nutti hin goone. Miidhaa maqaa Itoophiyaatiin nurra gahaa tureetitu Itoophiyaa nu jibbisiise. Har'a maqaa Itoophiyaatiin miidhaa saboota adda addaa irra gahu Itoophiyaa osoo hin ta'in Oromoon akka jibbamu godhaa jira jechuudha. Kanaaf har'a Amaaraaf kan falmuu qabu, Tigraay kan falmuu qabu, Somaaleef, Walaayitaaf kan falmuu qabu adda durummaan Oromoodha. Ifiif jecha jechuudha. Kanaaf Itoophiyaa fi Oromummaa walii araarsaa, eenyummaan biyyoolessaa sabdaneessummaa biyyattii kan calaqqisiisu akka ta'u, saboonni immoo keessatti eenyummaa isaanii kabajamee fi wal kabajanii, walii beekanii, walqixxummaadhaan akka jiraatan gochuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Waan onnee nama tuqu dubbate mucaan waa'ee shirkaa dubbate sun. Rakkoon uummataa ta mootummaan je'us taati hedduu olii si jeemi. Awaaniin beekuu fi ragaan qabu osoo isin hime biyyaan gubata. Waan namni keenya keessa jiru, Salaaletti waan namni keenya keessa jiru, Wallagga Bahaatti waan namni keenya keessa jiru, Gujiitti waan namni keenya keessa jiru, Arsii Bahaatti, Arsii Lixaatitti, Shawaa Bahaatitti, wallaahi namni Oromoodhaa, namni biyya sanii akka ammaa kana takkaa dararamee salphatee hin beeku. Kuni an ijoollee ammaan godha jirtu waan mormuufi miti. It's a fact. Mee keessattuu warri biyya alaarraa biyya san dhayitan, abbaa feetan deeggaraa, mootummaa deeggaraa yoo barbaaddan. Garuu Finfinneef Adaamaaf Dirree Dhawaa teessanii hin deeggarinaa. Yoo sodaattan, miilaan Adaamaadhaa bahu sodaateeti Adaamaa ta'ee mootummaa faarsa kijibaan. Boosan dhaquu hin danda'u, wanni kijibaa. Sodaree dhaquu hin danda'u. Gabba'uu hin danda'u. Maaliif? Tokkotu takka milishaatu miila isa cabsa, takka qacaakkaatu harkisee fuudhee deemaan. Namni keenya dur gabroomaa ture, hidhamaa ture. Bayee garuu numa gala ture. Arra bayee galuu, bayee hoggaa galu bar. Salphinni irra ga'u. Akka fedhan cafaqan, akka fedhan tuman. Sangaa irraa qalatan, sangaa irraa gurguratan. Wanni hin dubbachaa jiruufis salphinni kuni keessattuu zamana Oromoon biyya bulchitutti ta'uunsaa. Qaaniidha jechuun itti qaanfachuudha qabna. Itti qaanfachuudha qabna jechuudha. Kan ammoo jijjiiruudhaaf, saba hundarraa kaasuudhaaf. Laal, lolli kun Oromiyaatti eegale, Tigree dhaqee, Amaara ga'e. Amma Somaalittis gaffacaa jira. Kanaaf salphina sababa lolaatii fi